الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: أما بعد، إذا ربي في فارسي نجا فرحمة نبي ربي رتبوسي ربي ألته. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة وتحية أهل الدنيا في الدنيا، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة في الله، بنيتي أيها الأخت المسلمة، بنيتي إسلاما، بصوت المحب المشفق كلام الناس المنذر أدعو سيسمي يا ما وأدعو الكل وأدعو نفسي إلى تقوى الله عز وجل. فرسول ربي لبوك ياس اسمي اسمي يا ما جتورا ربي قلته صدادا حال ربي قلته جبرتني مليه الدين على جبرتني. لا تموتن إلا وأنتم مسلمون. كنت حال مسلمة الحمد لله ربي إسلاما نقول جتنوكنا. Kanaafuu obboleeyyan kiyyaa, yaa shabaaba islaamaa، شباب الإسلام يستقيم أحيانا ويتردى أحيانا، وما تكتك قد خرى ربي الرجاء، وإما تكذيبا لوعد الله أو مخادعة لأمر الله. أمر ربي نيغانا هقافئ هقافئ خرى ربي رزق جاء هقافئ ندي شباب نيس يا شمار نيس جتورا. Kanaafuu shabaaba shamara karaa rabbii diin rabbii qabatee دين ربي رتي قبل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الداني ببعينا تقطع يا ربي فرقان هم برباش أخوة الإيمان والإسلام تقطعها هم تقطعها يوني بنمي تقطعها وهم داهو بك برباد سميرة آجت يو دين ربي خنا خلق برنكاته تقطعه ija takka yoo alaallee afaan tokko yoo dubbannee diin rabbii tawxiida irratti yoo kan goggoifannu taate jechuudha, qulqarraa ifeenee jechuudha. Kanaafuu ikhwatul iimaan, obboleeyyan kiyyaa, yaa shamara islaamaa, shamara islaamaa ka yahudaa fi nasaaraa jala deemu rabbi isinii godhin. Nabiyina Muhammad qur'aana rabbiitii fi hadiisa jala warra deemu rabbi isin haa godhu. Khadiija Aishaa jala warra deemu rabbi isin haa godhu. Isinis yaa shabaaba islaamaa warra asxaabaa nabiyina Muhammad Mus'ab bin Umayri faa shabaabaa nama akkasii warra jannataa ka rabbii ol tahee Uhuditti kan lubbuun isaa baate Hamzaa faa wajjin. Kanarraa rabbiin isin haa godhu jechuudha. Kanaafuu diin rabbii itti goggoifadhaa, diin rabbii qabadhaa, tawxiida qabadhaa, bid'aarraa fagaadhaa. Kanaafuu tokko taha, wajjii dhalaa fi dhiirti walitti laaqaman rabbiin keessan sodaadhaa jechuudha. Wattaquu yawmaa, guyyaa sodaadhaa kara rabbii deebitan jechuudha. Biyya jijjiirrattaniis, barnootaaf biyya birootti deemtaniis, biyya qayyarattaniis, bakka namni isin hin beekne yoo dhayxaniis rabbi sodaadhaa, rabbiin nu wajjin jira jechuudha. Allaham ma'akum, isinii wajjin jira bakka feetetti jechuudha. La yakhfa alayhi shay, wanti takka ta'e irraa tokkotti hin jirtu. Kanaafuu obboleettii kiyyaa, obboleessa kiyyaa, abbaan kee wanni asitti kiraa sirraa kafalee, kabaatii sirraa kafalee, nyaata ati nyaattu si yaadu, uffata si yaadu, akka nama taatee. Isallee fayyaddee lubbuu tee fayyaddu. Faayidaa isarra isaanillee isin irraa bilisa waan barbaadan jechuudha. Isinumaaf laffaan malee. Obboleettii tiyya atiis wanni achirraa haatee as dhuftee barnootaa fi barnoota keessanitti xiyyeeffadhaa, barnoota keessan qo'adhaa. Hoggaa achirraa as deebitan diin Rabbii baradhaa, Qur'aanaa kan eegalin Qur'aana Rabbii qabadhu jechuudha. Zamana boodaa jirra jechuudha. Zamana boodaa kana keessatti rakkoo cinqii adda addaatiitu mul'ata jechuudha. Namni diin Rabbii yoo barate malee pheenxeen karaa Rabbii irraa nama baasuuf ni tattaafatti jechuudha. Qinceedhaa fi zeetaan jechuudha. Kanaafuu yoo diin kana baratte, bakka feetettuuhuu diin Rabbii yoo kan qabattu taate, mirgaa yoo qabatte, wanni feete, qilleensi feete yoo si dhufellee karaa Rabbii tokkicharraa sin baasu jechuudha. Kanaafuu diin kanarratti goggoffadhaadhaan isinin jedha. Ammayyaattis akka gaariitti qo'adhaa, baradhaa. Man ta'allama lughata al-qawmi amina min makrihim. Namni lugaa ummataa baratee nagaya baha jechuudha. Isin biyya tanaaf lafee duydaatii jechuudha. Dhaloonni amma jiru jiruu duniyaa tana dhiisee ni deema. Xiqqaanis numa deema, ammoo akkuma wal dura wanta jedhaniini wal duraa deemaatuma deeman jechuudha. Umriin ummata Muhammad maa beeyna 60 ilaa 70, amata 60 ilaa 70. Kana dabru waa xiqqashu jechuudha. Uzriin hin jirtu nama hundaafuu jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyyaa, yaa shabaaba islaamaa, yaa shamara islaamaa, diin Rabbiitti goggoyfadhaa. Dhalaa wajjiin kophaa baatanii ni axannaana hin jiinaa. Rabbii caalamaa kaameraan Rabbii isin gubbaarra jira. Kanaafuu namni feetu jalbaaba uffattee huccuudhaatitu jira jechuudha. Akka dhiira harka qabattee boqotti wajjin deemtu jechuudha. Dhiirtichinis isii gowwaadha isaan dhalaan jechuudha. Itti taphata, siin fuudhaa akkanaa jedhee itti kijibaa. Kijibaan karaa Rabbii irraa jiruu teetta zalaalam hin balleessin, obboleettii kiyya. Si taphatee jiruu teetta zalaalam sirraa hin balleessin jechuudha. Siin fuudha jedhee si taphatee booda hoggaa waan fedhe waan dalage dalagee harkaa teessu hin danda'u. Ati jiruun tee zalaalamiifuu hin toltuu, ni baddii jechuudha. Namni maasiif barnoota dhiisee dhalaa naannessu, dhiirtii dhalaa naannessu, dhalaan dhiira jala deddeemtu, hoggaa fatanaatiis hin fiddu waa takka illee. Yookaan ammoo namni qo'atu, namni masgiida Rabbiitii wajjin walitti hidhame, mana Rabbii, Qur'aana Rabbiitii wajjin hariiroon isaa Nabiyyinaa Muhammad Qur'aana yoo taate, wallaahi siin ja'a, fatanaallee dhibbarraa dhibba numa dhoyta. Rabbii warra dhibbarraa dhibba fiduu isin haa godhu. Dhibbarraa dhibba malee waa takka illee warra hin finne Rabbi isin haa godhu. Kanaafuu COC fatanaa ammaan tanaa ta qiyaamaa ta isinii dhufte tanaas, ta duniyaa ta akhiraa Rabbi isin haa baasu. Warra diini Qur'aana Rabbiitti goggoofatu, hariiroo isaa Rabbii wajjin, Nabiyyinaa Muhammad wajjin, masgiida wajjin taate, barnoota wajjin taate Rabbi isin haa godhu. Kanarraa baatan Qur'aana Rabbiitiin hadiisa baratu hadiisaan. Ammallee ani amma duras baallama isinis numaan seenaa. Kitaaba Qur'aanaatis numaan kenne amma duraas jechuudha, shamara asitti. Dhiiraafillee numaan kenne, itti jiraatanuu dhiisanis Rabbiin beeku jechuudha. Ilaa dhibba meeqaan kennee jira jechuudha. Waan kana taateefuu yoo isin ka irratti himtanii barnoota kanarratti jabaattan taate, anis hanga humna kiyyaatti isinuma cinaan dhaabbadhaa jechuudha. Yaa shamara tahi, yaa shabaaba tahi jechuudha. Isinummaan ammoo Rabbi wajjin hariiroon keessan haa taatu. Nabiyyinaa Muhammadii wajjin haa taatu. Rabbi khayrii hunda waliin nu haa qabu. Hamtuu Rabbi isinirraa haa qabu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Laal, waan deemtuuf ni argataa, obboleessi kiyya shabaaba. Shamara kiyya, ni argata. Akka isin feetan Rabbi isinii haa ta'u. Isinis akka Rabbiin fedhu, akka Nabiyyinaa Muhammad isinirraa fedhu tahaa jechuudha. ومن يتق الله، nama Rabbi sodaate، يجعل له من أمره يسرا، يجعل له مخرجا، ويرزقه، bakka ati yaadne si razaqu. Kanaafuu namni Rabbi sodaate يرزقه سعادة الأبد، milkii zalaalam Rabbi isa milkeessa jechuudha. في الدنيا والآخرة. Kanaafuu من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Jiruu gaarii bareedduu si jiraachisaa jira. Jiruu gaarii bareedduu jechuun mana bareedaa, yaabbii gaarii, ollaa gaarii, gaarii yoo Rabbiin kasii kan taates, jaarsa gaarii harkattuus isiin bareeddu. Jaartii gaarii Rabbiin sii kennu waan bareedduudha. Rabbii ol ta'ee ومن يريد أن يهديه ويشرح صدره للإسلام، nama Rabbiin toltuu isa fedhee qoma isaanii bal'isa diin islaamaatiin. ومن يريد أن يضله jallinaan ka fedhe immoo يجعل صدره ضيقا حرجا rakkoo dhiphuu godha jechuudha. Kanaafuu nama qomti isaa bal'ate diiniin namni Rabbii wajjin hariiroon isaa gaarii taate istighfaaraa wajjin taate zikrii wajjin taate qomti isaa bal'oodha gammachuu qaba fuulli isaanii fayyadu. Zinaan fuula nama gurraacha. Umrii si gabaabsa rizqiin tee dhabama. Kanaafuu kanarraa fagaadhaadhaa isiniin ja'a. Anaas isinis Rabbi zinaarraa isin haa fageessu. Ka harkaatirraa Rabbi nu haa fageessu. Ka ijaatirraa Rabbi nu haa fageessu. Ka badii taanirraayis Rabbi nu haa fageessu. Toloo Rabbi nutti haa godhu. Karaa Rabbi immoo karaa Qur'aanaa karaa masjiidaa gadoo Rabbi nu haa godhu. Karaa barnootaa gadoo Rabbi isinii haa godhu. Rabbi duniyaa akhiraa walitti isinii haa qabu. Duniyaa akhiraa Rabbi nurraa haa qabu. Rabbi bakkaan isin haa gayu. Nama biyya tanaan dhaabbatu isin haa godhu. Yaa narsii taataa, yaa warra farmaasii taataa, yaa doktora taataa. Rabbiin waggaa barattan warra barnoota san haqaan ummata tajaajilu Rabbi isin haa godhu. Nama ummata haqaan tajaajilu Rabbi isin haa godhu. Muhandisaas taataa, abbaa feetees tahi, daanyaas taataa, bakka san cubbuutu jira. Rabbii ol tahe nama haqaan qarshii jala deemuu miti. Asitti narsii taatee obboleettiin tee asitti si bira dhalaan rakkattee nurraa dhiisi jettee akkas hookattamu Rabbi sin godhin. Rabbii ol tahe dhukkubsataadhaas haqatti halaalu Rabbi si haa godhu. Sawaaba immoo Rabbi irraa argattan jechuudha. Niyaa teessin tolfadha. Ammuma hoggaa barattanuu nin tajaajilaa uummata kiyya jechuudha. Rabbumaaf jechaan tajaajilaa jiru. Rabbiin rizqii ati barbaaddu sumaaf kenna jechuudha. Kanaafuu isinitti hin dheeressu. Hedduminaaf harreetti hin fe'amtuu xiqqaattee bakka hanqattu. Rabbiin bakkaan isin haa galu. Bakkaan isin haa galu. Shamara bakkaan isin haa galu. Rabbi fatanaa isin haa baasu. Bakkaan isin haa galu. Fatanaa Rabbi isin haa baasu. Isin hin yaachisin. Isin hin dhukkubsin. Khayrii waliin nu haa qabu. Rabbi nurraa haa qabu. Gara isaa kan Rabbi nu haa jaa. Rabbi nu haa jaa. Rabbi nu haa jaa. Yuunivarsiitii guddoo Rabbi nu haa godhu. Fooqii 5 10 wal gubbatti Rabbi nu haa jaa. Liiftii qabdu. Rabbi nu haa jaa. Rabbi nu haa jaa. Madrasaa kana nu haa godhu. Hamtuu isa barbaadu Rabbi nurraa haa dhoobu. Hamtuu itti yaadu Rabbi nurraa haa dhoobu. Dayaadhaa Rabbi nurraa haa dhoobu. Rabbi madrasaa kana bakkaan nu haa godhu. Ustaaza keenyaas Rabbi umrii isaanii nu haa dheeru. Tattaafata inni godhee kun hundinuu akkuma Rabbi umrii isaanii Rabbi nu haa dheeru. Rabbi jannata nu haa kennu. Jarraa Rabbi nagaa nu haa baasu. Khayrii waliin nu haa qabu. Nurraa haa qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة.